Oromoodhaa gartee garaagarummaa gartee dhaaba bilisummaa Oromoo, dhaaba kaafaa'uuti, dhaaba jinni jedha, dhaaba jinni jee kataa kuni dantaa mataa isaa achi dhiisee. Mee waan hin jiru sana dhaggeeffadha Oromoo. Yoo akkuma kiyyaa kan yaadde qabdan taate. Dantaa isaa achi dhiisee dantaa uummata Oromootiif, dantaa ilmaan Oromootiif, dantaa gartee haadha Oromootiif, dantaa ijoollee Oromootiif mataa walii qabatanii akka nama gartee duunee hafnee nama juutti gartee mataa walii qabanii dantaa Oromoo tana jechuudha, mataa isaanii walii qabanii ifii wal mari'atanii dantaa Oromoo dura dursinaa jedhanii wal mari'atanii madaraka tokko qopheessanii ni qabanii hin qabanii jechuudha. Cuftinuu koba kophaa deemaa jira amma. Sigalee cuftinuu koba kophaa deema. Cuftinuu koba kophaatti meeting waliin yaammatee meeting kaayee kaanis dubbisa, kaanis kaan kaan dubbisa, kaanis kaan dubbisan. Ammallee uummata Oromoo mataa walii hidhuu hin dandeenye. Uummanni kun ilaa almost amma takkaaf cinaa. Silaa gartee osoo nama mataa isaanii kayaatu taate dantaa Oromoo dura tursaniiti. Gartee garaagarummaa isaanii dhiisanii dhaabni kun cufti waliin dhufee waliin gattaa'ee waliin mari'atee, gartee eega waliin mari'atee booda gartee isaan keessaa filatanii kana akkas nu bulcha, kana akkas nu bulcha, kana akkas nu bulcha jedhanii waliin wal dabarsanii, beekaaf keessa haammatanii, nama gartee hayyuuf keessa haammatanii, gartee nama beekumsa dandeettii qabuuf keessa haammatanii, gartee fuulii gartee strong taateen as bahaniin. Kopha kophaa isaanii deemuun tun gartee khasaaraa uummata Oromootiif fiddi. Khasaaraa uummata Oromootii qabdiif. Sigalee tanaan nu khasaarsisee ara lubbuu ilma namaa tana khasaaraa kafalchiiseen gaafa asii biyya galaniis gartee kun gartee waliin ta'anii waliin mari'achuu daraaf 25% arraan deddeebi'ee jira. Tana amma takka duraan dubbadhee jira. 25% fi 70% dhaa fi 50% osoo hin jaanniti Oromoo diiganii isaan wal dhabsiisaanii kun deebi'ee Oromoo khasaaraa keessa deebisee lubbuu Oromoo tana meeqaan ta'u gartee mana hidhaattis wali qabee gartee haafelleen gartee kana lubbuu namaa rashanamteen. Ammallee warri dhaabeef hin ja'an. Gartee mataa isaanii walii qabanii kutaa 11 yoo of keessaa hin qabaatin uummata Oromoo lubbuu Oromoo taphachuu danda'anii. Maaliif mootummaa bichaa bileen godhuu miti. Gartee isaanis rakkina isaanii kana fix godhuu silaarra tureen. Almost amma takkaaf koyi. Laal, jarri warri mana hidhaa jiru akka mana hidhaa jiru sanitti ta'ee jarri kun yoo ibjaaree kutaa 11 gartee of keessaa qabatee warri dhaabaa kun cufti mataa isaanii walii fidee mataa isaanii walii qabee dargaggeessa qeerrootillee gartee ala kanatti illee ijaaraman biyyatti illee keessa ijaaramaa gad dhufa silaa. Sigalee yoo kana mataa kana walitti qabatin akkam akkamii mee ganama akkamii mee yoo aangoon tolti dhufte akkamii aangoon tana bulchuu deeman. Maaliif namni lafattuu gartee wal injiraami wal injiraami wal naasee wal naasee wal naasee wal bilcheessee wal bilcheessee gartee abaluu mul'ata qaba. Abaluu gartee kana qaba jaanii ifii isaaniitiif wal kannuu sanuu hin dandeenye. Coftoon miidiyaa irratti as beetuma hanqasaa bichaa haasa'eetuma kuta. Kaanis miidiyaa irra waa katabeetuma hanqasaa kan haasa'eetuma biraa kuta. Kaanis akkas kana akkanatti Oromoo akkana akkana jaartanii akkana Oromoo gartee akka abbaa biyyummaa godhuu barbaadanii. Moo lubbuu namaa ammas bara. Na dhibdee beekaa beekaa Oromoo kan finjoo kan miidiyaa kana gubbaa jiru na dhibdee jirti. Maaliif na dhibdanii beektaa? Namuu gartee miidiyaa isaarra gabbeetuma gartee waan takka katabee deeman. Nuti Oromoon dadhabannee jirra. Boo'insa keessaas dadhabannee jira. Rakkina Oromoo kanaas dadhabannee jira dhagayaa oolu. Dandeenii mataa walii qabuudhaan gartee mataa walii qabuudhaan waliin gatta'anii waliin laal gartee dantaa isaanii cidhisanii waliin dantaa Oromummaa irratti gartee dhaabni cuftunu waliin bika takka ta'anii waliin haasawanii waliin fixatanii Oromiyaa takkatti bulchuu deeman. Namni isaan bulchuu deeman Oromiyaa takkatti. Namni isaan gartee bika bu'uu deeman Oromoodhaa fi Oromiyaadha. Waan dantaa Oromoo irra wanni isaan wal dhorkata kan jirtu salfishummaa fi takkaanoo gartee namalee yoo taate malee wanni biraa takka wanni isaan dhorku jirtu. Yoo isaan madirakii takka irratti gartee walitti dhufanii waliin haasawanii waliin gartee rakkina wanta waan qaban gartee waliin filatanii waliin gartee nama isaan bulchu waliin filatin Oromoon ashqaa baacimmaa dhaabuu qabdi. Kaanifis dheexee harka dha'u, meeting kaan siyaafus dheexee harka dha'u, kaan dhufuus harka dha'u, kanaattu Oromoo gaddaa fi gaddaafaa tana keessaa bahuu dadhabne nuti. Maaliif dantaa warri dhaabaa kun cuftinu gartee dantaa isaanii ka bikka kafadhe samii jiru, kadachii jiru, bikka fadhe jiru, waan warra mana hidhaa jiru hin tahin jarri kaan gartee kutaa 11 ifii yaamee ifii mariichisise ifii gisee mariichiseen booda gartee ka gartee warri mana hidhaa jiru sunis gartee gisee dharraa baanitti qooda akkas keessaa qabanitti gartee akkasii waliin mari'atanii gartee uummata Oromoo gad dhufanii san booda gartee Oromoon strong taate gartee namaan deemuu dandeessi abdii qabnaan. Amma hawaasni illee abdiin qabnu nuti. Maaliif dhaabni cuftuu kopha kophaa kopha kophaa kopha kophaa gisee deemtan eessa bulchuu barbaadan isaan, eessa ka deemaniif, eessa ka lolaniif? Ammaas qabsaan Oromoo ka finjuu gartee hiji qabsaan Oromoo ka finjuu akka Tigireetti gartee abbaa waraanaatti heeloluun fadhan. Isaan wanni fadhan maali? Soofaa irra taa'anii deddeebiitumaan jaa. Taa'aniituma isaan mana keessa taa'anii qabsaawaa ta'uu fadhan malee isaan deemanii akka dhiiraa lolchisanii qabsaawaa ta'uu hin fadhanii. Maaliif akka ijjiman firummaan hin baddu? Arrakkinni amma uummata qabsoo uummata warra qabsaawaa uummata Oromoo kana gartee hedduu na rakkisee jira. Maaliif na rakkise? Jarri mana hidhaa jiru mana hidhaa jira. Sigalee akka isaan qoodas keessaa harkatanitti gartee isaan waliin gatta'anii waliin mari'atanii gartee strong unity haa qabu gartee dhaaba jabaa tokko uummatan silaa OPDO wasaqni tun arraan tana gartee ilmaan Oromoo akkana lubbuu namaatiin taphattu. Wasaqni tun gartee warri pilaana qabne, warri barnoota qabne, warri dandeettii qabne kun gartee lubbuu Oromootiin taphatanii. Maaliif dhaaba Oromoo jabaa dhabiinsarraayi akkana teessee laa gartee wanni gartee faayidaa hin qabne, warri manaataa hin qabne, warri gartee beekumsa qabne, dandeettii qabne cuftiin itti taphachaa jiran. Kana maaltu nu godhe? Warra dhaabaan nu godhe. Lubbuu Oromoo kan taphate eenyu arguutinsi? Warra dhaabaati kan taphate. Warri dhaabaa silaa gartee strong ta'anii dantaa isaanii achi dhaabanii dantaa uummata Oromootti. Akka uummata Tigraay kanatti Tigree nama dhaaba dila qabdi. Dhaabonni dila san cuftinuu dhaabonni sanii jiran hin jiran. Dantaa Tigraay irratti dantaa Tigraay irratti waliin dhufanii waliin ta'anii beekaan isaanii hayyuun isaanii waliin mari'ataniiti Tigraawaayii. Gartee Tigraawaayii jaanii waliin dhaabbatanii arraatan gartee dhaabni meeq dhaaba 78 qaban Tigraay. Dhaabni 78 takka inni maqaan dhaama tokko illee maqaan dhaama Tigraawaayii ta'anii Tigraawaayii sanii gartee lubbuu haadha Tigraay beelarraa du'arraa baraaraa jiranii. Keenya kunoo madaraka adda addaa qabateeti madaraka adda addaatiin gartee qobatti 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 miitingii warri tokko miitingii yaa'u jiran kuni furmaata tokko illee nuuf illee hin ta'u. Dandeessanii warri gartee namni gartee namni Oromoo kan taatan namni gartee namni dhaabaa katee teebira takka irra dhufanii dantaa Oromoo irratti gartee kutaa kudha takka keessatti if keessa haammatanii akka namayyuu keessatti if harkuu danda'utti akkasii yoo gadi hin dhufin Oromoon ashqaabaacii kana dhaabuu qabdi. Teessee cufaaf harka dha'uun bu'aa nuuf hin qabdu. Yoo kanan tahin Oromoon duuti siidhaa zalaalama irraa achi hin baatuun dhaabni uummata Oromoo kan ittiin jiru gartee dantaa isaa achi lafa dhiisee dantaa uummata Oromootiif mataa isaanii waliin qabu qaban. Jarri gartee OPDO mataarra nu baasee dhaaba uummata Oromooti. Warri gartee akkanatti isaanii